Yaa Mawlaana, si malee maal keenyaan nuttaana? Ol nu qabe qawlii kee Quraana, yaa mootii olaanaa. Ilaahii Rabbi yaa Mawlaana, si malee maal keenyaan nuttaana? Nu dhaabii gaaddisa imaanaa, yaa mootii olaanaa. Alamin Rabbi as keessaa isin hin baasin. Rabbi as keessaa isin hin baasin bi'idhnillaahi al-kariim. Rabbi as keessa isin haa dhaabu. Koomee keessan as keessatti Rabbi isin haa he'u. Darajaa keessa Rabbiin isin haa fuudhu. Kabaja keessa Rabbi isin haa kaasu. Idni Rabbiitiin hadiisa ijoollee hadiisa baratu Rabbiin isin haa taasisu. Ijoollee Qur'aana Rahmaan qaraatu Rabbi isin haa taasisu. Qur'aanni dawaa qalbiitiitii fi dawaa sammuu kan keetiiti Qur'aanni dawaa jireenya kan keetiiti obboleettii. Akkasuma obboleessi kee as keessa. Har'a addunyaan ammallee mootu wanta adda addaa oomishne jetteetiin olii gadi ficciftu guutuu isiituyyuu bu'uurri saayinsiitii fi bu'uurri silaa warroota ammallee mootu saayintistoota addunyaa kanaa warroonni salanxallee qaroomna jedhan kun guutuu isaatu galmi isaanii bakkeen awwalli jarri irraa kan eessa jennaan Qur'aana Rahmaan. Isin eegalee kana waan taateef obboleessa kiyya, obboleettii kiyya, Qur'aani Rabbii waa hedduu of keessatti qabata. Qur'aana Rabbii keessa waa hedduutu jira. Qur'aana Rabbii keessa waa hedduutu jira. Hikmaa hedduutu jira, wanta gurguddootu isa keessatti argama. Kana waan taateef isa qofa qaraa. Wallaahi isa qofa baradhaa. Wanti ammallee mootu isinirraa barbaachisu, wanti ammallee mootu isinillee fayyadu Qur'aana Rabbiiti. Ka isinillee kabaja qabu, ka isinillee ulfinna qabu Qur'aana Rahmaan. Idni Rabbiitiin Qur'aanni kun qoma keessan keessa isin haa tuuru. Qur'aanni qoma keessan keessa isin haa yaa'u bi'idhnillaahi al-kariim. Darajaa keessa Rabbi ol isin haa fuudhu, sadarkaa keessa Rabbiin ol isin haa kaasu. Ud'uunii astajib lakum, inna alladhiina yastakbiruuna an ibadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Na kadhaa isiniif awwaadha. Warreen kadhaa kiyyarraa boonan immootu haala xiqqaatoo ta'aniin jahannamiin seenan jedha Rabbi. Allahu akbar. Nuti ummata ammallee mootu Rahmaani kadhatee isatti warwaatee isarraa milkaa'u malee warra kadhaa isaa irraa boonee yookaan mootu wanta Rabbiin kennu nuun jedhu didee, wanta akkasuma Nabi Muhammad ergamaan kennu nuun jedhu didee warra ammallee mootu jahannamiin seenuu barbaadu miti. Warra kadhateetiin waa hundaanuu milkaa'ee guyyaa boruu galma guddaa jannatal firdawsiin keessa seenuu barbaanna bi'idhnillaahi al-kariim. Kana waan taateef sadarkaa keessa Rabbiin ol isin haa fuudhu isiniin jedha. Rabbanaa aatinaa fid dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qinaa adaaban naar. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Irra caalaa je nyaata bareedaa nama dura kaayee fuula walitti coraa yoo nama simate irra, yoo nyaata ka mana keessaa womaa takka hin qabne ilkaan sasseeqee garaa keessaan tottolee nama simate namatti tolaa je Imaamu Shaafi'iini. Manni kun manni gareen sumayyootaa fi bilaalota yookiin gareen da'awaa fi du'aa'iidha. Baay'ee ganda immoo kana keessatti mana hedduudha, mana haga hin qabne irraa aksarri isaa immoo duwwuma taa'a. Maasha Allah tabaaraka rahmaan, manni kun immoo akka malee nama baay'ate. Maaliif nama baay'ate jennaan, ijoollee mana kanaa sumayyoota kanaa tartiibaan, kabajaan, jaalalaan nama simata. Akkas insha Allah yeroo hedduun illee hunda dhufaa jirra. Ayyee, jazaakumullahu khairan isiniin jaa. الحمد لله الذي شرع لعباده صيام شهر رمضان وجعله من أحد أركان الإسلام، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد خير من صلى وصام وداوم على الخير واستقام، وعلى آله وأصحابه البررة الكرام تابعين لهم بإحسان على الدوام، وبعد. إخوة الإسلام والإيمان، أولا قبل كل شيء أحييكم بتحية السلام، تحية دار السلام في السلام، كلمة طيبة مباركة من عند الله، وها هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيغان سنجي ربي سبحانه وتعالى إيغا فارفده، رسول خيا محمد بن عبد الله رتنجي يا رحمة أبو فده صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan keenya warri jalaa fi gubbaadha, sumayyoota mana kana akkanatti oowwistanii bareechitanii, ustaazota abbootii teessan kabajjanii, akkanatti taraa tartiibaan namaa kanitanii, manni kun akka barakatu, akka yabbatu, qalbii bareedduun akka namni asitti hunda dhufee du'aa ideeffatu. Dhugaa Rabbii, namni ganda immoo kanarraa maasha Allah tabaaraka rahmaan mana kanatti duudee jira jechuu. Kanaaf Rabbi isin haa dandeessisu. Ba'aa tana biyyuma ambaa jiraattanii wal faraqat taraa eeydanii, kun tokko yoo biizii ta'e tokko bikka dhaabbatee taraa namaa kennee, namni akkama banatee mana tokko seenee haasa'u. Kanaaf maasha Allah, Rabbi isin irraa haa jaalatuun isiniin ja'a. Rabbi yaada muraada keessa isinii haa guutu. Eegaan kana jee, obboleeyyan kiyya, itti aansuudhaan. Sabaha alkhayr isinin jaa nisaa'ukum wa rijaalukum qariibukum wa ba'iidukum في الخارج وفي خير الخارج. Namni fagoo fagoo jirtanis, kan biyya keessa ala jirtanis, kan jalaa gubbaa jirtanis, kan sumayyoota, kan bilaalota, kan obboleeyyan keenya bilaalotaa fi sumayyoota, hundi keessanuu sabaha alkhayri wal aafiyaa wassuruur. Akkasuma gartee Ramadaana walakkeessinee jirra, bulii 15ffaa keessa achi tarkaanfannee jirra. Rabbi barakaa keessa nu haa waan hafe keessa. Kanaaf insha Allah obboleessa keenya Abdul Hakiim du'aa'inaaf godhaa jedhe. Akkasuma obboleettiin teenya takka illeen reefu asumaan jira. Abbaa mana kiyyaadhaa Rabbi akka walii nu galchee ilmoo gaarii nu jidduu baasee, akkasuma gartee dhibdee wahiitiin qabaa jedhanii. Wallaahi hoggaa ijoolleen tun akkana jette, nuti egaa Rabbiin isin dura nu kaayee abbaa isinii taanee isin barsiifnu kana garaa nu nyaattanii. Rabbiin fadlii isaatiin dilii tiyyallee hin laalini isinii akkanatti qalbii tanaan. Wallaahi maaliif ilma namaa akka addunyaarra miila baasee deemu kana Rabbumaatu beeka. Akka reefu obboleessa kiyya jedhu, Rabbumaatu keessa kiyyaas beeka, keessa keessanis beeka. Rabbiin akka badii kiyyaa hin laalin, akka isaatiin Rabbiin isinii akkanatti nutti du'aa'ii dhiyeeffatu kana Rabbi nu sattaree, Rabbi isinii haa qeebalu. Obboleeyyan kiyya, waan dhibdee isinitti tahee, cuggaarraa isin kaase, isin miidhe, isin rakkise, hundi nama addunyaa irratti haajamaadha, muhtaajun ilallahi, كما قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. Yaa banii Aadam, isinii kun gama Rabbii keessaniitti haajamuudha jee Rabbiin. Marti keenya haajaa qabna, narraa jalqabii. Kanaaf Rabbi haajaa teessan isin haa baasu. Obboleessa keenya Abdul Hakiim, Rabbi yaada muraada kee Rabbi si haa guutu, du'aa'ii deeffatte Rabbi si haa qeebalu, saahiballee obboleessa keetillee Rabbi si haa qajeelchu, Rabbiin sillee qajeelchee irra sii dabalee, Rabbi yaada muraada kee galmaa Rabbi si haa gahu. Rabbiin fadlii baatii Ramadaanaa kana keessatti sheexaana namarraa qabee, qalbii namaa bareechee, akkana maziida nama guuchisiisee, nama hundaa'uu tolchee akkanatti as deebise kun, Rabbiin fadlii isaa kanaan baatii tana nurratti arjoome kun, Rabbi yaada muraada keessi haa guutu. Obboleettii teenya gartee ta abbaa manaa xiqqisho waa'ee abbaa manaa kaasteessa, Rabbi walii galtee bareedduu kanneefi ilmaan gaarii Rabbi haa kennuufi. Maaliif jennaan, ilmi namaa yoo xiqqisho wal dhadhabe, keessaa'uu dubartoota keenya, wanni hedduu hedduu ganda imoo kanarratti hedduu ijoollee teenya ta shamarranii tanarraa qalbii akka nama tokkotti, akka ustaazota tokkotti nu yaachisu, qalbii namaa nama cabsu, ta abbaa manaa qabdu irra hedduu si abbaa manaatiin walii galtee hin qabdu. Tuni ammoo abbaa manaa nikaa hidhattee akka maletti itti taphatanii, namni kun itti taphatee akka maletti qabeenya isii dhangalaaftee, akka malee keessa galtee, akka malee keessa jirti. Waa hedduutu jira. Rabbiin obboleen keenya Rabbii isin haa tiisu. Wallaahi mee Rabbii kana insha Allahu ta'ala numa kadhannaa, Rabbi isin haa tiisu. Balaa hin taane keessa irraa illee Rabbi isin haa tiisu. Waan onnee keessan isin cabsu, waan qalbii keessan isin cabsu, waan akka malee gartee isin miidhu Rabbi irraa isin haa tiisu. Insha Allahu ta'ala Rabbiin milkii duniyaa kana Rabbi isin haa milkeessu. Kanaaf obboleettii teenya, maaliif jennaan, namni tokko jiruu isaa keessatti yoo abbaa manaatiin wal dhabdee qabaate jiruun namatti hin tolu. Maatiin nama jidduullee yoo jiraate, akka Oromoon dubbattu sanii, dhagaa fi gartee wullee waan jidduu jiru daakaa jette. Maatiin nama jidduun miidhama. Yoo haadha abbaa wal dhaban, maatiin nama jidduutti kamalan miidhama. Rabbi walii galtee bareedduu isin haa kennu. Ta abbaa manaa qabdus abbaa manaatii wajjin walii galtee gaarii isin haa kennu. Maaliif, Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam maal jedhan? تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأنبياء jan. Achi keessatti bari yeroo dubbatan, dubartii nama jaalattu fuudhaadha, dubartiin nama jaalattu namarraa hortii jedha Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Dubartiin nama jaalattu namarraa hortii, jaalaltii akka walirraa horan argamsiisaa jechuudha lafa kaaya Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam. Wanni تزوجوا الولود الودود jaaniif, dubartii isin jaalattu ta hortu fuudhaa jechuun suni jaalalti hormaata namatti nama jidduutti argamsiisa. Namni jaalala hin qabne immoo walirraa hormaan isaanii hin deemu, ni dhaabbata jechuudha. Kanaaf hormaanni jaalala irratti hundaa'a. Abbaa mana keessanii Rabbiin isinii haa qajeelchu. Isinillee Rabbi isin haa qajeelchu. Insha Allahu ta'ala isiniin ja'a. Dhibdee teessan isin dhukkuu jirtullee Rabbi isin haa wallaanu. Abuu Rayyaanis as jiran insha Allahu ta'ala. Ani akka tasaa jala kana ture, du'aayuu ustaazota keenya hedduu dhaggeeffachaa ture. Mashguul batee xiqqoo natti hin tolini, hoggaa agartee namni xiqqishoo ustaazonni jidduutti dhabamanii dhabamnaani ol bahee. Kanaaf insha Allah yeroo tokko illee hin dhabaman ustaazonni, alhamdulillahi rabbil aalamiini. Kanaaf inshallah Abu Rayyaan illee as jiranii gara isaanillee isin deebisa. Nama hedduu du'aa deeffatanii Rabbiin du'aa isin irraa qeebalu. Inshallah ta'ala yaada muraada keessa Rabbi isiniif haa guutu. Hunda keessanuu sumayyoota keenya bilaalota keenya Rabbiin gartee du'aa'ii asitti ustaazotatti himattan, innamal a'maalu binniyati, niyaadhaan furadha. Niyaa tanallee haa tollu mataa kiyyarraa jalqabee jechuudha. Niyaan tun amantii Islaamaa keessatti sadarkaa guddoo qabdi. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala qalbii namaa tana keessatti niyaa tana laala, niyaa teessan hoggaa du'aa'iin isinii godhamtu bareeffadha. Rabbiin naaf qeebalallee dhugoomsaadha. Maaliif jennaani, Saalih Al-Usaymiiniin gaaf tokko waan jaan, namni tokko yoo dhukkubsate nama kana sharxii ulaagaa ittiin wallaalaniitu jira jan. Ulaagaa san waa sadi dubbatan. Waa sadeen dubbatan keessaa namni tokko yoo dhukkubsate wallaansisaa ulaagaa sadi qabaa jan. Ulaagaa sadeen qabu keessaa takkaffaani, abbaan gartee du'aayiidhaa du'aayii kadhatu sun wantoota amantii Islaamaatiin wal qunnamu waan sirriidhaa godhuudha qabaa jan. Dogoggorallee ofirraa eeguu qabaa jan. Jaanii ulaagaa tana lafa kaa'e sharxii takkaffaadhaa Saalih Al-Usaymiiniin. Ijoollee, du'aayiin tun akkamatti fawdaa hin taatu bar, gadhiisaa akkamatti hin taatu. Gadhiisuma tana fawdaa akkamatti hin taatu. Amantiin Islaamaa tun ejjennaa huduuda lafa keessa, huduuda seera ulaagaa lafa keessa jechuudha. Kanaaf takkaffaa namni tokko du'aayiin namaa qeebalamuudhaaf, takkaffaa irratti du'aayiin qeebalamuudhaaf maal godhuu qabdanii? Abbaan du'aayii namaaf godhu sun kanuma akka kiyyaa kana ta'us, Abuu Rayyaan ta'us, takkaffaa wanni inni kadhatu sun niyaansaa toltee wanni inni kadhatu sun dogoggorarraa bilisa ta'uu qabdi jee Saalih Al-Usaymiiniin. Lammaffaa ammoo ulaagaa kadhaan namaa qeebalamtu keessaa lammaffaa abbaan du'aayii godhaniifis niyachuudha qabaa jee. Abbaan du'aayii godhaniif niyachuudha qabaa jee. Niyaa akkam? Niyaa bareedduu khaalisa niyachuudha qabaa jee. Sadaffaan ammoo wanni du'aayii namaa qeebalu keessaa, eega abbaan namaa kadhate niyaa bareedduu qabaate, wanni kadhatame sun waan amantii Islaamaatiin wal qunnamu, hadiisaa Quraanaan wal qunnamu ta'uudha qabaa jee. Kanaaf insha Allahu ta'ala akkasii hoggaa ulamaa'in teenya asirratti du'aa isinii godhan isinillee niyaa bareedduu ni adda. Innamal a'maalu binniyaati ya Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ay innama tasixu al-a'maalu biqadri niyyati ar-rajuli aw niyyati al-mar'a. Qadruma abbaan niyateeni dalagaan fayyaa namaa taati. Kanaaf ulamaa'in Islaamaa amantii Islaamaa tana keessatti niyaan sadarkaa guddoo qabdi. Sadarkaa guddoo qabdi niyaan. Yanaalu ahadukum biniyyatihi maa lam yanal bificlihi. Hayyee, raqama 6 maal jettan? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمته وبركاته. Nagaa akkam, nagaa jirtanii, fayyaa fi jiruuf jireenya maal fakkaate, nagaan? الحمد لله رب العالمين، فلله الحمد والمنة. Ustaadii, waa gaafachuu barbaadu. Ayyee. Osoo mandachii qotanii makiinan lafee namaa baasee reeffa namaa jechuudha. Akkamittiin awwaaluu hin danda'u? Aywa. Lafa qabroota irra dhaqee. Qabrii keessaa ammaan tana baaseetiin imma lafee tana walitti qabnee bira taa'u jirra. Akkami isii goonee akkamii awwaaluu dandeenya? Aywa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garuu gaa aslan silaa lafa qabrootaa silaa waa irraa fagaachuu waa hundinuu silaa barbaachisa ture awwala. Eega wanni kun gaa bahee akkuma namni kun ijanii hayyan wa mayyitan, haala jiruu fi haala du'etti illee kabajaa qaba ilmi namaa. Haala jiruu fi haala du'etti illee kabajaa qaba. Maal jaa Rasuulli alayhi salaatu wasalaam? Kasrul mayyiti ka kasrihi hayyaa jen. Nama du'e tokko lafa isaa cabsuun akka nama gaafa osoo inni jiruu lubbuun jiruu isa cabseeti jaa Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Kanaaf ammallee maal godhama? Laaltanii boolla baqaysitaniituma liiddii deebistanii tolchitaniituma akka nama gaafa jiruu sanitti liiddii deebistanii bareechitanii achi dachaastanii cuftanitti. Aywa. Jazakumullah khair. Akkasuma qabbanaa tolcha. Insha Allah. Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Aywa. Ayyee. Uffata kafanaa watti bitanii? Jechuun amma kun lafeelee callaa'ee lafeelee qofaa miti. Ayyoo, lafeelee godhu. Aywa. Rakkoo hin qabu, yoo haalatti kafanatti illee yoo dhubaattanii akkamatti tartiibumaan liiddii bareechitanii tuma tolchitanii keessanillee rakkoo hin qabu. Garuu immoo yoo qaamni kun qaama jismii guutuu faa ta'e. Kafananiituma bareechanii haaree kaa'uunis mataa barbaachisaadha. Ammaaf immoo garuu isa kana qaba tartiibaa yoo keessanis rakkoo hin qabu inshaallah. Waan baddii qabu hin qabu. Liidduma qotaa qotaadhaatti bareecha tolcha. Hayya inshaallah. Wajin jazakumullah. Inshaallah. Ayyee jazakumullah wallahu al-muwaffiq inshaallah. Haa taate. Kanaaf obboleen keenya qabroonni kabajaa qaba silattuu eegachuu barbaachisa. Firraa eegaa qaceellotti inshaallahu taala. Hayyee kanaaf akkaataa hedduu jira. Ulamaa'in teenya egaa kana hundaaf dawaadha Abu Rayyaan faalleen as jedhanii maaliif ulamaa'in Islaamaa lawlaahumu maa kaanat al-ardu muslimu jen. Osoo sababa eega rabbii keenyaatii ulamaa'in Islaamaa jiraachuu baatte ardiin tun musliman turre jen. Namni kuni akka maletti gara malee deema akka malee tahaa jechuudha. Kanaaf inshaallahu taala rabbi isinii haa qeebaluu, rabbi yaada muraada keessan isinii haa guutuu, mana kanallee ammallee barakatee jira rabbi isa haa barakeessu, ijoollee shamarranii tana biyya hambaa keessa teessee mana kana bantee keessaahuu mana kana yoo akkanatti gadhooytanii ilaaltan madiinaa kaddamtuun diinal islaam. إخواني في الله إذا دخلتم هذا المركز فادعوا الله لأمي أن يدخلها الجنة جت dhaamsa kana ulamaan teenya hundinuu mataa gubbaa kana gadhooytanii dhaamsa kana wasiyyaa namni dhaammate kana namayyuu du'aa'ii godhuudhaafiin obboleettii teenya tanaaf barbaachisaadha. Rabbiin ummaa siidhaa jannataa rabbi haa qananiisu. Caffee caffee jannataa keessa rabbi haa kaayu. Ilmoo gaarii argachuun waan guddoo irraa amantii islaamaa keessatti ilmoo akkanatti wallahi du'aa'ii bikka tanaa ustaadonni godhan hundinuu dhaamsa mataa markazaa rabbaatti maxxanfame kana hundaa ilaalanii du'aa'ii godhan kun hundinuu maashaa Allah tabaaraka arrahmaan waan guddaadha jechuudha. Kanaaf obboleettii teenya ummaa ta'eetis jannata rabbi haa qananiisu. Sillee rabbiin gartee karaa kheyrii irratti insha Allahu ta'ala maatii yoo qabaatte maatii keetii wajjin garaa kheyrii irratti walladhiina aamanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi'iimaanin alhaqnaa bihim zurriyyatahum wama alatnahum waan rabbiin jeessan achi keessa rabbi si haa qaqqabachiisu gara si haa oofuu sin jenna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. كناف سينين إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا جميعا. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها ربي فجانة إن شوق الصافا مجرى الرفين أنبياء ربي يوكان قام قلب دعاء سنها بأن جاءت قلت بك ربي بركات سنها برو أيوة طول إمام قدان تكرابلت أني وهجمنا منها أبتني tokkoo keessanii rabbi isin haa milkeessu, mulkii rabbi isin haa galchuu, riskii rabbi isin haa galchuu. Ila nama waa beeku, nama waa beekutti harka baasuun kun illee kheyrii qaba. Namni nama hin beekne akka fayyaa kanaaf harka baasee deebii nama kuma duratti gaafatamtee tun dubbii ijoodha. Nama argitanii harka hin baasina ishii nama akkanaa laalaa dura as kun. Alaa kulli haalittuu rabbi isin haa milkeessu, milkii rabbi isin haa galchuu, riskii rabbi isin haa galchuu. Akka obboleettii teennaa ilma hajamtee jettu ilma hikimaa rabbi sirraa haa baasu, ilma samaraa qabu, ilma barandaa dhaabatu miti. Abboo fakkaataa kan keetii waliin rabbi hin danda'a. Ilma hikmaa, ilma barandaa dhaabatu miti, ilma samaraa qabu rabbi isinirraa haa baasu. Hajaa teessan dhokattuu fi mul'attuu kan rabbi malee tokko beekuu hin dandeenye. Musababaa mana kana seenuutiin alli keessan manni keessan diiniinillee diinagdeenillee ilmaanillee ilmiinillee abboo rabbi hafuura isinitti haa baafatu. Gumayyoonni mana keenya kanaa kun kunoo hin sosochooti beektanii markaza biraa hodhatte hambitiin rafu. Teenna kunoo rabbi barakaa isii haa godhu. Mulumatu bakka nashaaxaan isaanii istaadota illee nawatta barataallee nawatta kunoo laal hirrinni tokko hin jiru. Nashaan ammaan isaanii amma isin fa'aa oma isiniin jennu illee amma ummu seenfaa waa jedha maqaa isaanii ummu hedduu hedduu hunni isaan isin amma eenyu isiniin jenna. Rabbummaan barakaa isin haa godhu waa irra kaa'adha maashaallaa illee irra kaa'attan. Akkasii inshaallah rabbi barakaa isin haa godhu isiniin jenna fahmidhuma hin qabne rabbi nu haa kennu ikhlaasa rabbi nu haa kennu sodaa fi rabbi nu haa kennu. Nam hajaan sitti jirtu ka fayyaan si dhibde ka riskiin si dhibde quuqaa sitti jiru si'iif rabbitu beeka rabbiin hajaa namaa baasu hajaa teenya rabbi nu haa baasu ikhlaasa rabbi nu haa kennu sodaa fi rabbi nu haa kennu na argii fi na dhagahii tana rabbiin qaamaa qalbii teenya keessaa fuudhu nama yoo addallee jiraate nama keessallee jiraate rabbii kana sodaatu rabbi nu haa taasisu dilii teenya ta harkaanunyee fi ta ijaanunyellee rabbi nu haa taru obboleessa keenya ka haati sirraa dhibamtu ka abbaan sirraa dhibamtu ka atuu dhibamtu dhibee ati keessa jirtu si'iif rabbi qofatu beeka tokkoo tokkoo keessanii. Musabamaa mana kana seenuutiin alli keessan manni keessan diiniinillee diinagdeenillee ilmaanillee ilmiinillee abboo rabbi isin haa bareechisu hafuura isinitti haa baafatu ka du'aa hin uddeeffatee fi kan itti hin uddeeffatinillee abboo rabbi isin haa milkeessu milkiin teessan ta'addaa riskiin teessan ta'addaa wanti isin harkaan qabdan barakaa haa godhattu nama biyya namaa torbatti deemu miti takkitti wadana rabbi gahe isiniin jedhe gara biyya teennaa rabbi yaadaa muraada nu guutee osoo qoreen nu waraan osoo gufuun nu dhayin rabbi nagaan nu haa galchu. Du'aa gartee muslimaa muslimtitti rabbitti nu haa araaramu rakkataa rakkoo nu haa baasu beelaa beela nu haa baasu. Dheebotaa dheebuu nu haa baasuu, daaraa daara nu haa baasuu, biyya teenya biyya nagahaa Rabbi nu haa godhuu, malika haqaa Rabbi nu haa dhaabu, ka diinii fi diinagdee teennaa tolu Rabbi nu haa dhaabu, hajaa teenya dhokattuu mul'attuu ka Rabbi malee tokko beekuu hin dandeenye. Rabbiin hajaa namaa baasuu tokko tokko keenyaan hajaa teenya Rabbi nu haa baasuu. Rabbana aatinaa fid dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qinaa azaabannaar. Istaada baaftaa adaadootii kun olaal istaanni kun bakkee jiranii. Alaa kulli haalittuu kun amma durattuu gaafii ijoo nama dhufe gaafiin akkanaatu ijoo nama dhufte namni xawxaw jedhu akka kiyyaa kun rakkoo guddaa keessa bu'a waan ta'eef istaada laalaati harka itti baasa. Nu yaada gurbaa afaan dheeratuu fi waa dubbanne silaa nama waa dubbatu iyyuu malle alaa kulli haalittuu Rabbi isin haa milkeessu hajaa keessatti. Odoo hin baafatinu Rabbi quba isin qaba, Rabbiin hajaa namaa baasu daddafatti hajaa teessan isin haa baasu isin jenna. Rabbana aatinaa fid dunyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qinaa azaabannaar. Afwa lillahi. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Socho'aa leestaan yookaan qaama qalbiin shoshokossaa yaasina lammiifuu qara'an jedhanii maaliif jennaan mana kana wanni oo'iftanii shokossaa keessaniif anbitin gara mara hookaan dubbatu iyyuu deebee fiigee wanni dhufuu istaasotiin fiiddee isin dhuftuuf shokossaa keessan kanatu bakka kalaatu bakkuma jiranillee kama fiisisee gubbaa markaza kana keessa kuffite argate istaasoti laa ilaaha illallah akkasii afwa lillah isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Du'aa keessaniif aamiin aamiin aamiin. Isinis Rabbiin haa jaalatu. Yaada murate keessa Rabbiin isiniif haa guutu. Dabalee dabalee Rabbiin isiniif haa kennu. Of gadi qabdanii Rabbiin sadarkaa keessan gadi hin buusin isin jenna. Ustaaz Abuu Rayyaan banadhaa. Banadhaa mi'amne jiran jettanii ustaazan banattanii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله bahaadhiha kaabaa kibba hunda keessa teettanii dachii Rabbiin uume tana keessa fasiiruu fil ardi fanzuruu Allahin kennaa subhaanahu wa ta'aala dachii keessa deemaa akka inni itti uumee fi akkaataa isin itti jirtuu warra dachii dura asiin dura na dide akka itti fixee fi dirree an isaan itti fixee warra an nagaha baasee fi warra an nagaha hin baasinii keessa deemaa laalaa jedha. Maasha Allah. Carraa san Rabbi isinii kennee biyyoota adda addaa keessa deemtanii dachii tana maalummaa isii maaltu akka irra raawwatamu ilmi namaa kun maal akka raawwatu argaa jirtan. Maasha Allah. Irra deebi'ee salaamni Rabbii bakka isin jirtanitti isin haa qaqqabu, tika ofii keessa Rabbi isin haa jiraachisu. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamtoota dargaggeeyyii kennaatii fi shamarree kennaa, insha Allah hedduu namni iddoo tana dhufu nama dargaggeeyyiiti, dargaggeeyyii shamaraatiif dhiiraati jechuudha. Gabaa tana namni dhufu gabaa khayriiti. Dargaggeeyyiin wantoota silaa gara garaa irraa qalbii isaanii yaada isaanii hidhanii as deebi'uun kun ni'maa guddaadha. Bakka tana keessa gartanii ooluun kun ni'maa guddaadha. Laakiin ummanni hedduu fakkaata, maasha Allah, namni baay'atee jennaan irra seene mulaata namni profaayiluma as keessa kaa'ee yaa'eera laatamee warri gubbaa kun mee mallattoo maal isiin bada jirana maal jedhaniini mee ashangulliitii takka mee tuttuqaa warri gubbaa kun hedduuyyuu jira laata mee. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ayyee, maasha Allah, lakkoofsi 5, lakkoofsi 6 jaallee jira, maasha Allah, 7, 9, maasha Allah, maasha Allah, baarakumullah, baarakumullah. Hayyee, Khadiijaatiin. Hayyee Khadiija. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، صباح النور، ما شاء الله، بغانا قانو ايدا وبوليتي وانكي نقالي. والله حاجة تتوجه Kursi Quran illee natti jabaata jabaata jazakallah khairan. Kalau juga perlu mata berbeda, mau nak kabar dari jazakallah khairan. Inshaallah, inshaallah. Hayyee Umar, maashaallah Umar. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundummaan keessan. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Haga warra keessan maraan baatu, wanni nuun tolle anaaf isin jalaallee haa kaatu. Maasha Allah, tabaarakallah. Ustaazi, mee bari du'aa inaa godhaa, mee afaan soomaa kanaani Quraanis na rakkisaa. Akka Rabbi Quraanaaf hadiisa qoma kootti naqutti, isa lammaffaa immoo akka Rabbiin haadhaaf abbaa kootiin hangafee ummata muslimtootaa hunda kanneen du'e qabirii jiru akka Rabbiin jannat alfirdoosiin keessa naa kaa'utti. Mee barichaa du'aa inaa godhaa isiniin jedha yaa ustaazi. Maashaallah, maashaallah. La hawla wala quwwata illa billah. Hayyee, maashaallah, obboleeyyan keenya qaqqaaliiwwan, namoota amma du'aa'ii deeffatan kanniin lamaanis dabalatee, hangafa isinis dabalatee, akkuma reefu ustaazni dubbatan, nama gartanii khayrii tana waan tana bu'uuresse jalqaba obboleeytii teenna ummaatii yaa Rabbi naa kadhadhaa tayyetti dabalate, ummaa isii Rabbi jannata haa kennuu fi jannatul firdaus keessa Rabbi haa qobsiisu. Obboleettii teenna ta Qur'aana irraa deeyfatte, akkasuma ammallee gaflaa adda addaatii fi yaadaa muraada qaba jettee deeyfatte, obboleessi keennalleen haadha abbaa kiyya akka Rabbiin firdawsiin naa kennu, Qur'aanni kunillee natti jabaata jedhee deeyfate, ta isaan dubbatanii fi ta an amma hin dubbannee fi ta Rahmaan quba qabullee baay'eetu jira. Ta isaan dubbachuun itti hin tolle, ta Rahmaan qofti quba qabu, akka quba qabutti Rahmaan deebii keessan Rabbi isinii haa deebisu. Obboleeyyan kiyya, waan silaa isin rakkisee, isin sammuu keessan isin dhiphisee, haajaa teessan yaada guddoo isinitti tahee sammuu gad isin qabe, Mawlaan deebii isinii deebisee, maashaa Allah, bakka guddaan Rabbi isin haa gahu. Rabbiin hin dandaha. Warra milkiidha Rabbi isin haa taasisu. Warra gartanii duniyaa tanarratti illee milkaahee aakiratti illee milkaahu Rabbi isin haa taasisu. Obboleeyyan kiyya qaqqaali, warri ol bahuuyyuu sodaattanii hin dubbannelleen hin jirtan. Banii kana keessa bar haganumallee ol bahee mee oduu du'aa'ii wayii deeffadhe ka jedhu ka saalfatu jira, ka qalbiin ufii ammoo isa dheebottu, uduu ol bahee dubbachuuyyuu natti hin tolu ka jedhu kumaatama jira. Warri as gadi taa'u kunniin akkuma kumaatama ta'aniin haajaan isaaniillee kumaatama. Abbo, akka ati gartee hajaan tee kumaatama taateen deebii kumaatamaa Rabbi si haa deebisu. Waan ati rakkatte hunda Rabbiin rakkoo jalaa si haa baasu. Obboleeyyan kiyya, warra abbaa manaa irraa deeyfattan, jallinna abbaa manaa irraa deeyfattan, abbaan manaa irraa hidhamee hidhaa irraa deeyfattan, abbaan manaa gartaniitiin rakkatee rakkoo keessaa deeffattan, ilmaaniif deeffattan, fuudhaaf deeffattan, heerumaaf deeffattan, qabeenyaaf deeffattan, Rabbiin maashaa Allah isin haa milkeessu. Milkii guddoodhaan Rabbi isin haa galchu. Hajaa teessan hunda Rabbi isinii haa baasu. Hajaa teessan hunda Rabbiin isinii haa baasu. Rabbi hajaa teessan isinii haa baasu. Obboleeyyan kiyya, warri du'aa'ii deeffate gartanii nama baay'e, nama kumaatama gaha, maasha Allah. Ka ammallee gartanii nuti daganne jechu, akka kiyyatti ka an dagadhe, waan inni deeffate sanuu ka dagadhe, maasha Allah. Eegasii gartanii dhuunfaanillee keessaanillee na dubbisee, abbo gisim achirra baatammee Rabbi naa kadhadhu, hajaa tanan na jira, ol bahee dubbachuun natti ulfaate, hin saalfadhe, abbo mee Rabbi naa kadhadhu ka jedhillee kumaatama, maasha Allah. Anilleen beeytanii haga amma garee kana natti tolee, naamusi isaa, kabajni isaa, haalli barnoota isaa natti tolee, haga gartanii as deebi'uu eegale kana tutture jechuu, maasha Allah. Adada boqonnaa argadhuun asirra seeneetiin waa haasa. Rabbiin anaaf isinirraallee haa jaalatu. Arra ammoo insha Allah waan gaggabaabduu wahii mee tawbaadhaa, waa'ee tawbaadhaa waa isinii ibsee, ammallee tawbaan namarraa qeebalamuu kana waa isinii ibsee, achi booda uduu du'aa'it deebi'ee jettee qalbiin tiyya na yaaddi, insha Allah. Kanaaf maasha Allah, obboleeyyan kiyya qaqqaali, waqtiin kun, jiini kun ji'a tawbaati, ji'a gartanii badii adda addaa irraa gara Rabbiititti deebi'an, ji'a ammallee macsita hojjetan irraa ji'a kaanillee ima deebi'anii, daran daran ji'a kana gara Rabbii deebi'utu irra gartanii filatama muslimtoota biratti. Kamaa qaala Allahu ta'aalaa fi aayaatihi alkariim, Rabbiin akki jedhe aayaata isaa kabajamtuu keessatti, warruma mu'minaa kana maqaa dhahee akki jedheeni: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Gama Rabbii deebi'a yaa hundumaan, yaa mu'mintoota, yaa warra shahadaa qabaattan, warra shahadateyniin gartanii qomateessan seenteetiin jette, hundi keeysanuu gama kiyya deebi'a jedha Rabbiin. Badii irraa, badiiwwan adda addaa irraa, gaflaa adda addaa irraa, haraama adda addaa irraa gama kiyya deebi'a, tokkichummaa kiyya, cibaadaa kiyya hojjedha. La'allakum tuflihuun, ni milkooftanii, akka milkooftaniifu milkaahuun keessan haqiiqii jedha Mawlaan subhaanahu wa ta'aala. Ajaa'iba Rabbiiti. وقال تعالى: وتوبوا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. توبان سن توبة أكميتي جنان توبة نصوحا. أجائب ربيتي، توبة قل تاتي. Yaa warra mu'mintootaa jedhee Rabbi maqaa gammachuu, maqaa faaruu, maqaa gartanii kabajaa kana yoo nu yaamu, nu ammoo gartanii Rabbii warra san nu haa taasisu. Gama kiyya deebi'aa, tawbaa qulqulluudha, tawbaa qulqulluu taate, gartanii tawaan gara garaatiin hin laaqamne, ta'amuma astaghfirullah jettee gara isaa deebisee, gama kiyya deebisee bariisaa itti deebituu miti, qulqulluu gara kiyya deebi. Rabbiin dhugaadha macsita kan keessirraa haquun, an yukaffira ankum sayyi'aatikum, diliiwwan teessan isinirraa harcaasuun, jannatoolee jala isiidhaan laggeewwan arfayyaatu isin seensisuun Rabbi irratti haqiiqa, Rabbi haqiiqiidha, dhugaadha. Gama kiyya dhugaan deebi'aa jedha Mawlaan subhaanahu wa ta'aala. Warra gara isaa dhugaadhaan deebi'u Mawlaan nu haa taasisu. Obboleeyyan kiyya qaali, Rabbiin hin danda'a. Warra gara isaa dhugaadhaan deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin warra gara isaa dhugaadhaan deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Ji'a kanatu ji'a tawbaatiifi, maasha Allah. وقال تعالى: وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت. Abbo, tawbaan qeebaltiin qabdu jedha Rabbiin. Mee waan jedhu dhaggeeffadhu. Tawbaan qeebaltiin qabdu, hin fuudhamtu isaannan badii dalagan. Subhaanahu wa ta'ala warra badii dalaganiitiin jedhanirraa tawbaan hin fuudhamtu. Haga yoomi? Haga gaafa isaan ruuxiin isaanii, maasha Allah, keessaa bahutti deemtutti. Hatta idhaa hadara ahadahum almawtu, haga yoo isaaniitti dhuftuutitti duuti, qaala innii tubtu al'aana ka jedhu warra sanirraa hin fuudhamtu jedhe Rabbiin. Eegasii badii irratti bobba'ee, haraama irratti bobba'ee, dilii irratti bobba'ee, gaafa ruuxiin keessaa baatu adda gara Rabbii deebi'e jedhe. Akka gartanii gaaf kaan Fir'auni, gaafa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa halaakeetiin baharatti isa halaakee jedhe, Rabbii Nabi Muusaan itti amane sani amane jedhe bar. Subhaanahu wa ta'ala gaafa lubbuun gargaraa gahetti dubbate bar namichi sun. Beeytanii, namichi fokkataan sun kan duraaniin ani Rabbii ol aanaadha jedhe sun, sila Rabbi ana malee hin jira ka jedhe sun, gaafa Rabbiin baharatti gartaniitiin isa halaake, eegasii isaa banii Israa'elitti amante sanitti amane jennaan, tawbaan kee ardhaa miti jedhee Rabbi afaan isaatitti hare subhaanahu wa ta'ala. Kanaafi, maasha Allah, warra badii dalagan, warra gartanii yeroo gartanii subhaanahu wa ta'ala duuti itti dhufte ka gara Rabbii deebine jedhu sanirra hin fuudhamtu. Ammallee warra gartanii usuu badii dalagu du'e irraallee hin fuudhamtu. Ulaa'ika a'tadnaa lahum cadaaban aliimaa, warra saniif adabbii, tarkaanfii akkaan laalessituu taate qopheessineefi jedha Mawlaan subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin warra san irraa nun taasisini. Obboleeyyan kiyya kabajamtoota, warra silaa akka Rabbi jedhetti gama Rabbii deebi'u nu haa taasisu. Ji'a kana keessa gama Rabbii deebi'a. Eegasii gartanii ji'a kaanillee hin barbaachisa daraan. Ji'a kana keessa, ji'a gartanii hammeenyi isaallee yoo isa keessa hojjetan ulfaatu, ji'a toltuun isaa ammoo dachaa gartaniitiin taatu, subhaanahu wa ta'ala, ji'a gabroonni qaamaa fi yaada ufiillee, eegasii gartanii zaahira kanaa fi baaxina kanallee Rabbiif jecha gadi uf qabanii Rabbirra waa barbaadanitu ji'a kana. Ji'a gabrichi gartanii subhaanahu wa ta'ala eessa akka jiru uf yaadatutu ji'a kana. Eegasii gartanii Rabbi ufii yaadatee daran Rabbi ufii kadhatutu ji'a kana subhaanahu wa ta'ala. Kama akkasuma gartanii subhaanahu wa ta'ala Rabbiin yeroo hundaa gabroota isaatitti rahmata ufii diriirsuu, gabroonni isaa akka gara isaatitti deebi'an yeroo hundaa keessatti balbalti Rabbii kennaa banaa tahuu akki jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. سبحانه وتعالى ربين حركة إسام ملت جتشو ta akka ibaluuti, ta akka gammallee akkana fakkaattii, ta akka ibaluutitti ta igartanii wassafuun hin danda'amne.